CD sadaffaa qoda 27ffaa. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam da'waa Rabbiin isaanitti ergee amaanaa qonyee isaaniirra kaaye. Yoo sodaa takkaan malatti Rabbii tokkicha sodaachuu yoo taate malatti sodaa Qureeshiidhaatiif ja'anii kan da'waa isaanii dhaaban hin taane. Ashaabonni ergamaa Rabbiitis guyyarraan guyyatti heddummaachaa deeman, walaakin ir'ee roorroo Qureeshii firraa dhoorkan hin qaban. Qureeshiin ummanni mushriktootaa ummata miskiinoo yoo rakkisanii, cinqanii, kaan tumanii, kaanillee miskiinota yoo kan ajjeesan taate. San cufti hanqattee fi booddee irratti walii galanii da'waa tana dhaabuudhaaf malli nuti qabnu tokkichaan abbaa da'waa tanaatiin deemu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoo ajjeesne malee malli biraa kanuu hafe hin jiru ja'anii eegatti walii galan. Murtii Qureeshiin ergamaa Rabbii ajjeesuuf godhatte akkamitti Rabbiin jalaa baase? Daba isaanii jalaa hoo akkamitti bahuu danda'e? Qureeshiin mushriktoonni isan warra irree guddoo qaban, waan fedhan godhuu ka dandeetii qaban. Nabiyyi Rabbii ajjeesuuf murteeffatan. Rabbiin hoo daba isaanii akkamitti jalaa baase? Qooda 27ffaa kana keessatti bal'isnee keessa laalla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eegahan qawaan torban dabre ifa isiniif irra baasne booda godaansa ummanni islaamaa godaananii fi tan rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata Makkaatiin ja'an akkaataatti godaanuuf deeman. Ummu Aa'ishaan radiyallahu anhaa akkana jettee hadiisa Imaamu Albukhaariyin nu odeeyse keessatti nuuf dubbatti: Qaala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam lilmuslimiin, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam muslimtoota gurmuu xiqqoo warra Rabbi dhugoomsee faana ergamaa jala Rabbii deeman ni je'een ergamaan Rabbii: Innii ra'aytu daara hijratikum dhaata nakhlin bayna laabatayn. Ana gartee biyya godaansa keessanii biyya hudduu muka timiraa qabdu tan moggaa lamaaniin gaarri isiidhaan jiru isiidhaan isiniif arke je'ee yoo itti hime. Duba ummanni islaamaa biitti san biyyi tam akka taate waan beekaniif duruun bay'atul aqabaa keessatti duruun namoonni duruun godaansaas jalqabaniif, fahaajara man haajara qibala almadiina, warri godaansa irratti jirus namni gaahaanis gara Madiinaa godaanan, warri duruun biyya Habashaatti godaanee jirus duruun dacha'anii gara Madiinaatti godaanuu jalqaban. Duba gizee tana watajahaza Abuu Bakarin qibala almadiina, akkuma ummanni mu'mintoonni biraa sinqeeyfatee qophaawanii gara Madiinaa godaananitti saaxibtichi rasuula Rabbiidha Abi Bakar Siddiiqis godaansaaf qophaaweetiini. Faqaala lahu رسول الله صلى الله عليه وسلم: على رسلك. يو أبي بكر الصديق قدان ساف قباوي إننيس مكة بيت دلتي قدته لكسي ربي في جتشه قرى يثربت قدانو في يديمه. نجئن إرقم ربي صلى الله عليه وسلم: أبسي تكونا أفي، على رسلك ما إفك جئن تائي، فإني أرجو أن يؤذن لي. أني ونني ربي خير خجيله anilleen godaansa tana Rabbiin iznii naaf godheetiin anilleen godaanuudhaan hawaa na afi je'een. Yoo kana Abi Bakr Siddiq gammadee faqaala ni je'een: Wahal tarjuu dhalika biabii anta wa ummi ya rasuula Allah? Yaa ergamaa Rabbii, akkan si wajjin deemu naaf qajeelta, saahiba akkaan siif ta'u naaf hawwita, si wajjin akkaan deemuuf san naaf hawwita, abbaan kiyyaa fi haati tiyya fidaa si haa bahani je'ee. Yoo inni haadhaa fi abbaa isaa ergamaa Rabbiitiif fidaa yoo godhe hoggusanii je'een ergamaan Rabbii: Na'am, na wajji deemuudhaan kajeela. Yoo sani duuba Abi Bakar Siddiiq, fahabasa Abu Bakarin nafsahu, Abi Bakar Siddiiq ergamaa Rabbii wajjin deemuudhaaf khasilaa isaan dura deemu if qabeetiini. Maaliif? Liyusxibahu, ergamaa Rabbiitii wajjin. Lafa amanitti fageenyi isiidha waa xiqqoo malee kiiloomeetirii 500 geessu rasuula rabbiitiif saahiba tahuudhaaf if qabee wacallafa raaxilateen yaabbata gaala lama saggaara coollee kan amna ittiin deemuu dandayu qopheeffateetiin ma sinqillee tan karatti nyaatan akkuma namni sinqii godhutti isaan lammeetiif qopheeffatee haala akkanaatiin ture. Duuba ولما رأى المشركون أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أمني مشركتون مكة يو أصحاب رسول ربي دا أركن مال قد تجهزوا وخرجوا وحملوا وساقوا الذرار والأطفال والأموال إلى الأوس والخزرج. أمني قريشي دا مشركتون مكة يو أركن أصحاب رسول ربي دا درون سنكيفتني qophaawanii ilmaan isaaniitis jolleedhaas horii isaaniitis hunda isaanii yaabbachiifatanii duruun gara biyya awsiidhaatii fi khazrajitti ay gara madiinaatti yoo deeminsa isaanii arkan bucbucceen sodaan onneen isaan dhawattee rifaatuun isaan keessa seente. Takkaa haala akkasiititti ummata islaamarraa haala takkaa hin sodaatinitti sodaan isaan seete. Maaliif? فقد تجسد أمامهم الخطر الحقيقي العظيم. وان إسان درجره قريشين الآن أي إسان نملي نمني قرتي خاك برا جباتي هنجر خاك خينيا هيونجر ما دام كعبان مكة قريشين هركان كبدو تأمني عربوني أمتو زيارات لفنيس هركساني خيس جرتوف نجني إسان نجدنيس خطر أكجر والآن تمان ساني أكجيقوف جرتو آدان إساني أكدبموف جرتو وان إفدرتي أركني بخنيف سوسوهنسي أمة إسلاما دبمنس إساني وان تاتو وان هبتنيف نمني كلينو أدوي في جلت خفي دبمو خفدو هنجرو دبر كنتن إفدرتي أركنا كداوتيتي. فقد كانوا يعلمون ما في شخصية محمد صلى الله عليه وسلم. إرجما ربيتيس مال نما أكم أكته مالما إساتيس جولمتي وان وجه قدتنيف إساس نبيخا من غاية قوة التأثير مع كمال القيادة والإرشاد. حيومان إنك أبو leadershipin inni tahee duree namaaf ta'uu danda'u yoo duree tahee si dura bu'ees nama akkam akka tahees tolchanii beekan. Ammallee saaxibtoonni isaa warri rabbi dhugoomsee ergamaa rabbi dhugoomsee wajjin jirus ما في أصحابه من العزيمة والاستقامة والفداء في سبيله. أمة أصحابتوت إسا جبين إسان كبن أبس إسان كبن حيو إسان تهن خراء إرجما ربي درتي فداء إسان وهم برباچستو غتي إسي خفلني إسا برد أبتشو داف أكرن ديبنس أصحابتوت إسا تولشني بأخن. أمة قبيلة أوسي في خزرجيس قوى إسان كبن بيت مدينة تأتي قدانا قستي إسان إرقبة أوسي في خزرج والرأمة ميك أن تم إفيف والنياتشاتوري أرى سببات ناتي رب تك إسان قده أدوير ديبسوس أكدن دين أمني أوسي في خزرج إسلام ما خيستي أنصار جأمني تمسى إرقما ربي تف ورد أبته أمة أكمته إسانيتيس تلشني بيخن. كما كانوا يعرفون ما للمدينة من الموقع الاستراتيجي بالنسبة إلى المحبة إلى المحجة التجارية. أما اللي ركون إسان رفتي جيرون إساني ترتي هدمت جيرون أمتك قريشي مكة دا مشركتوني تإساني رتي هدمت جيرون الجدات رتي لفق أتتني لفق أناتي ورجراتومت. ولكن نجني إساني تإسان شام لك أني نجد بتتني مكة فدني غرغرا مخراني إسين إردبرت خرا مدينة كيس سوان تاتف نجنني سانيتيس خوكين لبو إساني رتي أكك أبمتوس هوبتن خراها شوفانو ركو إسان درجرت قري إسان درجرت إف درتي أركن نجني أمني قريشي دا نجتن تنشامي في مكة إدتي مالتاتي إسان بقدر 250,000 دينار ذهبا سنويا زمن سن كيستي هنقرب مليون اتخلكه ميت ذهبات نجني إسان جدو دبرت نجني خون مدينة خيسة دبروك. Duba sababaa tanaatiin jiruun isaanii, aadaan isaanii, lubbuun isaanii, ol aantummaan isaanii cufti akka gartee gaararraan konkolaattee gaddeemtu if duratti arkan. Falaa yakhfaa maa kaana liqurayshin min alkhaxar, waan khaxara isaanitti jiran, dinniina rakkootti jiran isaanirraa hin dhokattu. Ammallee ummata Yathrib, ummata Awsii fi Khazrajiis waan isaan tahan ni beekan. Duba maaltu malaaf? If duratti arkan karaan cinqi, karaan rakko. شعر المشركون بتفاقم الخطر الذي كان يهدد كيانهم. Jiruun isaanii tajiguuf deemtu, tadhabamuuf deemtu tanaaf mala dhawachuu malee malli biraa hin jirtuuf. فصاروا يبحثون على أنجح الوسائل لدفع هذا الخطر. Karaan mala godhachuudhaaf, rakkoo isaan dura jirtu firraa dhabamsiisuudhaaf, mala godhachuudhaaf malli biraa hin jiru. Walitti qabamanii malli isaan godhan cinqii tanaas, rakkoo tanaas, aadaa isaaniitis, Rabbii dila qaban sanirraahis tokkottis karraa deebise Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Da'waa tana kanuuf fide Muhammad. Isa gannee dhabamsiisnu malee, isa karaarraa meeysinu malee malli biraa tanuuf taate hin jirtu jechuudhaan mala dhawachuudhaaf guyyaa Khamisaa, baatii Safar, bultii 26ffaa, amata nabiyyummaarraa 14titti, akka baatii Septeembar 21, amata 622 dhaloota Nabi Ciisaatiin boodatti, ummanni Qoreeshiidha eega Bey'atul Kacbatul Kubraa, beey'aan takkaahuu baallamni ahaddiin ummanni Yathrib ergamaa Rabbiitiin wajjin godhatan eega ji'a 2 fi bu'aa xiqqoo dabarteen boodatti, Qureeshiin baatii Safar lakkoofsa taariika guyyaa dubbanne sanitti hatattamatti Daarun Nadwa, mana gartee baarlamaana ummata Qureeshii Makkaatitti dubbii tana hiikkaa isiidhaa hubachuudhaaf walitti qabaman. أخطر اجتماع له في تاريخه، تاريخ أمة قريشيتي خ إرهاماتي في إرقرتي إرابودا دا تجنكي داف ملا إرابودا قد داف ولك أبمان. وتوافد إلى هذه الاجتماع ولك أبما قرتي قافة دار الندوة من برلمان قريشي داسن كيستي قصدي قريشين حيو دمينة نما جأنين نما دبيه دبتشو بيخو nama liidarshippii gosa isaanii ta'e jilba hundarraa walitti qabataniitiin walitti qabaman. Warri dura dursoo walitti qabaman keessarraa ta irraa boodaa tarkaanfii cinqii isaan rakkatan booddeedhaaf ለአንዴና ለመጨረሻው ጊዜ takkaa kaafii tarraa boodaa dhabamsiisuuf rakkootan walitti qabaman. Kaduraa karraa walitti qabame Abu Jahal ibn Hishaam, قبيلة شني مخزوم الرا قريش الرا، جبير بن مطعم وطعيمة بن عدي والحارث بن عامر عن بني نوفل بن عبد مناف الرا، شيبة وعتبة ربيعة وأبو سفيان بن حرب جرسدين مكادونيس عن بني عبد شمس بن عبد مناف. شفتنو قريش الرا. والنضر بن الحارث، وهو الذي كان ألقى على رسول الله صلى الله عليه وسلم سلا جزورا عن بني عبد الدار. النضر بن الحارث خن وسخ هباتي وسخ خن إرجم ربي كعبا برتي إساني ربي إساني في سجود وسخ إرخا يلين إني أتشخيص مرتي تنخيص سجر. وأبو البختري بن هشام وزمعة بن الأسود وحكيم بن حزام عن بني أسد بن عبد العزى. نبيه ومنبه ابن الحجاج عن بني سهم، أمية بن خلف عن بني جمع. جري مكان دوني قريشي را جلبهن درا ولك أبمني تركم في ترابودا چنكي تنا الرمان بودتهن دبنو إفدوب خيني دبم سيسنا ملا نفته نمال مريهن نجتشودان قريش أكجرتتي ولك أبمت. ولما جاءوا إلى دار الندوة يوشفتي إسانيسا من دار الندوة ولك أبمن حسب الميعاد قطرو بالما بكمتو إسان جدو قدمتيف نميو يولتاء. اعترض لهم إبليس في هيئة شيخ جليل. يو نميو برچوم إساني كبتي تائي. Haasawa isaaniitiif dubbii tanaaf tarraa boodaatiif mala dhawachuuf dhaabbatan. Sheeyticha tokko Ibliis nama bifa gartee sheekha bareedaadhaaf, sheekha bareedaa uffata bareedaa qabu, nama hayyuu fakkaateetiin balbala dura dhaabbatee fi faqaaluu ni je'an ummanni Qureeshii warri teeysoo tanarraa dubbatan: "Man sheeyikh? Eenyu kan balbala dura dhaabbatu? Eenyu kan ulaa dura dhaabbatu?" je'anii gaafatan. Yoo sani je'een, duba Ibliis kan maqaa sheekha gartee Najdiitiin dhufe ni je'een: "Sheykhun min ahli Najd, ani yaaboo jaarsa biyya Najdiirraa dhufe. Samaca billadhi ittacadtum lahu, waan isin baallama godhattanii teessaniif tana dhagayeetiini an achirraa dhufe, biyya Najdiirraa hin dhufe" je'een. Ibliisii quba qabaadha. Huggusani je'aniin ni je'een: "فحضر معكم ليسمع ما تقولون، waan isin itti wal marihattan tana dhaggeeffachuudhaafin dhufe. وعسى ألا يعدمكم منه رأيا ونصحا، isin hin dabrin waanin ani malaa fi marii isiniif godhu, nasiihaan isiniif godhu tunis yaa obboleeyyan kiyya isinin dabrin" je'e. Teeysoo Qureeshiin taa'an keessatti Ibliis bifa ilma namaa nama keessummaa fakkaatee isaan keessa taa'e. Qaaluu ni je'aniin duba Qureeshiin: "أجل، seeniti, فادخل، gattaa'i" je'aniin. Ibliis sheekha biyya Najdii fakkaatee isaan walakkaa taa'e. وبعد أن تكامل الاجتماع، eega namayyuu teeysoo isaanii qabatee، بدأ عراض الاقتراحات والحلول، namayyuu mala isaan qaban, hayyuun Qureeshiidha, hayyuun gosti cufti qabdu marii tanarraa cinqii tanaaf duubatti if irraanfachiisanii if duba kaayuuf, rakkoo tana gizee boodaatiif dubbachuuf, arra booda hin dubbannu, mala godhanna jechuudhaaf namayyuu hayyuun Qureeshiidha haasawa jalqaban. ودار النقاش طويلا، namayyuu mala akkana haa goonu, akkas haa goonu, malli kiyya akkana, malli keessan hoo akkami? Eega niqaasha haasawa dheeraa waliin haasawan booda، قال أبو الأسود، namtichi Qureeshii keessa Abul Aswad kan je'aniin ni je'een booddeedhaaf: "Abuu, dilliin isin haasoytu malli tun nuuf hin taane. Wanni goonu rakkoo dila tana kan nutti fide Muhammad isaatu nutti fide. نخرجه من بين أظهرنا، if idduudhaa baasneetini، ونفنيه من بلادنا، biyya teenyarraa godansisna. ولا نبالي أين ذهب، bikka inni itti godaanes dantaarraa hin qabnu, biyya fedhe haa deemu. ولا حيث وقع، bikka inni itti bu'es haa bu'u. قد أصلحنا أمرنا وألفتنا كما كانت، rakkoo teenya firraa hiine, jiruu teenyaa fi aadaa teenyaa fi diin keenyaas akka jiru deeffanne, biyya jirraa isa godaansisna, malli kanaan naa mul'ata" je'een Abul Aswad. Hoggusanii Ibliis الشيخ النجدي ni je'een: "لا والله، ما هذا لكم برأي، tun malli isin gootan tun hin taane" je'een Ibliis. "ألم تروا حسن حديثه وحلاوة منطقته؟ Sa hin arkitanii Muhammad tole yoo inni dubbate afaan isaa mi'aa, dubbiin isaa akkaataatti toltu؟ وغلبته على قلوب الرجال بما يأتي به، ilma dhiiraa tokko yoo haasawa isaatiin qalbii akka nama fuudhu, dubbii isaa, tola isaa, haasawa mi'aa isaa hin arkitanii؟ والله لو فعلتم ذلك، yoo isin biyyarraa godaansistan، ما أمنتم، nagayan arkattan jeen، أن يحل على حي من العرب، gosa Arabaa tokkotti achi galeetiini، ثم يسير بهم إليكم بعد أن يتابعوه، ummata Arabaa tokko galee ummata sanii wajjii wal marihatee isin dhufee biyyarraahu isin baasuuf jiraata. حتى يطأكم في بلادكم، biyya teessan Makka keessatti isin duuluuf jiraata. Malli isin gootan tuni hin taane" je'en. ثم يفعل بكم ما أراد، eega moo isin moohate booda waan ifin fadhu isinirra dalagaa. ويروا فيه رأيا غير هذا، malli isin jettan tun hin taane, deema mala biraa laalladhaa" je'en Ibliis الشيخ النجدي. Yoo mala kanas شيخ النجدي Ibliis dhawee harkaa facaase, hoggusani Abul Bakhtarii kan je'aniin Qureeshii keessa mala biraatiin dhufeef ni je'e: "Muhammad yoo silaa nu rakkise, diin nuti hin beeyne nu dhufe, aadaa teenya xiqqeeyse, Rabbii keenya nurraa xiqqeeyse, obboleeyyan keenyaan gargar nu baase. Ihbisuuhu fil hadiid, qabaati hidhaa, hadiidaan qabaa miilaa fi harka isaa wali hidhaa je'een. Wa aghliquu alayhi baaban, balbalaas itti cufaa ulaa gar tokko akka hin deemnetti. Thumma tarabbasuu bihi maa asaaba amthaalu min shu'araa'i alladhiina kaanuu qablah. Duuba akkuma ummata isa duraa harkaa fi mila warra hidhame akka isaan tahe san inninis taha itti eegaa je'een. Zahiir faa wannabaagata han je'anii wallistoota waman madaa min haadhaati min almawt, osoo warri isa duraa san akkuma hasbii sibiilaan hidhamanii jiran du'anitti, hattaa yusiibuhu maa asaabahum, duuti hanqa isaa hasbi jirutti dhuftu achitti hiine haa hidhamuu je'anii mala Abulbakhtarii odeyseef. Hoggu kana mala kana yoo Abulbakhtar Qureeshiidhaaf mala kana dhiheeyseef, Asheykhu Najdii ammallee Ibliis Sheykha Najdiin san ni je'en ummata Qureeshiin, laa wallaahi maa haadhaa lakum bira'yi, ammoo malli isin gootan kun yaa Qureeshii hin taane je'en. Kunis Allahu akbar, mala kanaas harkaa dhawe. Wallaahi li'in habastumuuh, Rabbittiin isinii kakadhe, yoo isa qabdanii hiitan kamaa taquuluuna, sibiila hadiidaatiin akka jettan sanitti harkaa miila isaa qabdanii yoo hiitan, layakhrujanna amrahu min waraa'i albaab alladhi aghlaqtum duunahu ilaa asxaabih. Amriin isaa, wanni yaanni isaa, yaanni Muhammad deemuun tun mana keessatti isaa wajji haftun taane, mana keessaa baateetiini mana isin itti cuftanii miti, dubbiinsaa akka inni hidhame dhagayanii asxaaboota isaa bira geesse. Fala awshiku an yathbitu alaykum, asxaaboonni isaa isa baasuudhaaf duula isinitti banuuf jiran. Fayabzicuuhu min aydiikum, mana itti hiitan san keessarraa isin harkarraa duuba asxaaboonni isaa isin keessaa fuudhan. Thumma yukaathiruukum bihi, isaan duuba heddummaatanii, hattaa yaglibuu calaa amrikum, amrii teessan ta isin mala godhanna tanaa miti, amrii teessan hunda isin harkaa facaasanii asxaaboonni isaa isin duubaa baasan. Tunis malaa miti, fanzuruu fi gayrih, deemaa mala biraa dhawadhaa je'en, tun hin taane je'en. Mala ilaa guyyaa guututti wal marihatan ta lameen boodaa gurguddoodha ja'aman tanaas Ibliis ashaykhu Najdii dhawee harkaa facaase. وبعد أن رفض البرلمان هذين، ويادا قبة دبة برلمان قريشي لا دار الندوة خيستي، إيقا لمن تناس إبليس درا دوي حركة فجأس، قدم إليه اقتراح آثم، ملأ الرابوداتي في الرجلان إسيدا، وافق عليه جمع أعضائه، والرمنا سنكيستي والمرهة تتي ولي قلن تكا ملي تكو فيف أين ملخنا باس سيتن يا أبليا إيمانا. تقدم به كبير مجرمي مكة الرجل في الرحمن أمة مكة راخنته إسات ملخنا رفي أبو جهل ابن هشام، أبو جهل رفيف نجي اندبو أمة قريشين. قال أبو جهل والله إن لي في رأيا، والله ربي التين إسني خخدي أني ملانك أبجين ملا إسن تقل له إسيداتا نجالتو لي في رأيا ما أراكم وقعتم عليه بعد، تملان أني إسينهم تنام بودتي ملي برات إسنين هفنين كبجين. قالوا نجي أني اندبو أمني قريشي دا، وما هو يا أبا الحكم، يا أبا حكم، يا أبا جهل، يا أبا حكم، مالي ملخنكي ميت ملي إسمالي هن هفن جتي دبت ملي برا مالتو نوها في جنين. قال نجي إن مجرمتي قدان أبو جهل أرى وننت ملتا أن نأخذ من كل قبيلة فتى شابا، قبيلة قريشي هندرة المدردرة جما جليدا نسيبا وسيطا فينا نما نخيستي بك كما دا شنيتين هندرة المكتشيدا جبا خنتاني مرتني، ثم نعطي كل فتى المدردرة هنداتاف نخنناف سيفا صارما، سيفي ده تنح أكجبا كرتات سنكنناف جي، ثم يعمد إليه جرى محمد جرت التلك أني فيضربوه ندوا، شفت إلمان دردرة بها ضربة رجل واحد، أكنما تكوتتي أكا حركة تكوتتي. Ilmaan keenya dardargoota keenya 12 maradne isaan kun harka nama tokkoo tahanii dhawiinsa tokkoon irraa haa hobbaasanii je. Fayaqtuluuhu haa ajjeesanii fanastariixa minhu cinqii fi rakkoo Muhammad nutti deemuun tanarraa hafuura irraa baafan. فإنهم قستي محمد بني عبد مناف إذا فعلوا ذلك يوخن دردريخن يتنتن قدن تفرق دمه في القبائل جميعا دين محمد قبيلة والرأى جيسسا هندتي أدان هرمتي. فلم يقدروا بنو عبد مناف شنين محمد صلى الله عليه وسلم شنين بني عبد مناف على حرب قومهم جميعا سني قريشي هندان لولو نمن دندين فرضوا منا بالعقل قما نرى فرجتي نجيت غرغر أولتي فعقلنا لهم قما صندوب إسانف نخنناف. مجرم تيجي مكة أبو جهل هالا أكناتين إرجما ربي أجيسو داف حردرقوتا مرت إيه سيفي كرا هركا خاي إرجما ربي ترابوداتيف أجيسني حفور الرهابة فنو جئ ملدويف. ديرو شيخيتي نجديدا شيتيتي إبليس خإسان كيسة من قدوته إسان كيسة تاو نفتنهو نك إبلمو الردد هقصاني جئن. قال الشيخ النجدي إبليس شيختي نديني جئن القول ما قال الرجل جتشي هيودا جتشي بكمان جتشي قرتي ملي بريدان ما قال الرجل وهم نمتشخن جئ جئن أي أبو جهل باني ملي خنا أجتي نفني هذا الرأي الذي لا رأي غيره ملي خنا ملي برا هفتهن جرتو ملي تانا جتشتي برلماني قريشي محمد صلى الله عليه وسلم أجيسو داف مرتين دبرته. وافق برلمان مكة برلمان مكة دا اتولي قاله على هذا الاقتراح الآثم بالاجتماع قوتتي شكيتا كاملتي وانجلخنا محمد صلى الله عليه وسلم أجيسو داف مرتين دبرت. ورجع النوائب إلى بيوتهم وقدا صمموا على تنفيذ هذا القرار فورا. والربرلمان التنتي وليقلا دبيتنا تن أبو جهل إسانيف ملقوديف تن أبو جهل إسانيف إبسيف نبي ربي أجيسو صلى الله عليه وسلم قبلني نميد حالة دبيتنا حالة أكم الدلقة رتي أولشنتي وليف قلو داف منساني تنمو أدان غرغر ديبئا مرتين قدمتي. ولما تم اتخاذ القرار مرتينس قدمتي نميو مرت أمي نبي ربي صلى الله عليه وسلم أجيسو داف يوم اللخن دومه نزل إليه جبريل بوحي ربه تبارك وتعالى. جبريل دبا عليه السلام وحي ربي ساترا قرأ إرقما ربي توحيدان ديما برد. فأخبره جبريل ملائكة جبريل بمؤامرة قريش وان قريشين وليف قلته وان مرتي إسان دبرسن وهند إسيدا. جبريل وحي ربيتين نبي ربيتي أودونجيس دوبا وأن الله قد أذن له في الخروج نبي ربين إرجما إساتي فيس قدان ساس إذني قديفي. وحدد له وقت الهجرة قائلا وقتي إني من إسات الرابهوس. جبريل دفي أدي سيفي وان أجيسا إسان دوبا جرتوف وان هميفيف وقتي اللي مرتي سيفي. جبريل نجئن لا تبت هذه الليلة هل كان كنا أبدا منخن كيخيس همبل على فراشك فراش خنك الذي كنت تبيت عليه فراش خنك خدر إررفو ترته فراش خنك خإرج إيسو ترته هل كان كان أبدا همبل جاء جبريل عليه السلام وقت اللي هميفي براخته. وذهب النبي صلى الله عليه وسلم في الهاجرة أدون تونس جيسي ربي نس إذني قد إف يكا قدان ساس إيجا إذني قد إف بودا نبي ربي صلى الله عليه وسلم جنمان خئتني دوب أدون جنيان جرى أبي بكر الصديق رضي الله عنه. Gara Abi Bakr Siddiq saahiba isaa bira dhaqe. Maaliif? Liyubrima ma'ahu maraahil alhijra, karaa hijraa, godaansa Makkarraa gara Madiinaa akkaataatti deeman wal marihachuudhaaf mana Abi Bakr Siddiqitti deeme, bira dhaqe. Tan gizee tana haasawa ka gizee jabduudha, haasawa gizee lubbuudha, tan adawwiin boodaan jirtu tana gizee haastoto. Aishaan radiyallahu anhaa gizee hadiisa keessa nu odeessu akkana jetti: "Baynamaa nahnu juluusun fi beyti Abi Bakr", nu mana Abi Bakar keessa taa'utti jiru, "fi nahri dhahiira", guyyaa keessatti namtichi tokko kan abaada keessa taa'u jiru lallabee ni jee: "Haadhaa rasuulullah, هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم متقنعا يا أبي بكر، هون إرجمان ربي دريري ديمان الدفو جرابر جئين". في ساعة لم يكن يأتينا فيها، ساعة درتي نبي ربي زيارة أف صاحب إسا بردك إيه بقتي وجين هاسو ساعة أصون تاني، ساعة در اتن إرجمان ربي من أبي بكر الصديق ننفي. فقال أبو بكر، هجسني أبي بكر الصديق رضي الله عنه نجي: "فداء له أبي وأمي، أبانك يا في هاتتي إسا فداها به، والله ما جاء به، والله ربي التنخا خدي واني إسا في الدساء نتي إلا أمر عظيم، أمر قد إسا في دمالي، واني تكتلافتو تساءاتنا إسا في الدو هنجرت". جئين دوبا أمر قدون ته وقتي سلا إرجما ربي صاحب إساء اتبقة أصنتهن وقتي براتي إساء فده تن أكن مال والمريهة إرجما ربي في صاحبتي إساء جاللون إساء أبي بكر الصديق رضي الله عنه والمرين إسان قيا جزي جبدت والمريهة هو تن أكمي قيا قدان ستاته هال أكمي قدانا. هل كان كان هو تن قريش درون أجتش هدف مرتهفتي؟ هل كان كان أكمي الدبران؟ هل كان تنتي خأني مدينتي قدانو هندن ديان مكة خيس جران أصحابوني إساني برا قدانا إسلاموني مكة خنهفي نبي ربي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر الصديق وعلي ابن أبي طالب جرس دين كنهف أمة مسكينوت ضعفائي إسلاما تتكو خرر جلابه هندن ديني قبر التيوتات ملي. دوبا مرين جزي همتو مرين جزي جبدو قرأتن تن أكمي هل كان كان هو إرجما ربي أكمي الدبرس؟ أبي بكر الصديق هو أكملين إسان قرأتن؟ قريشين هو ملتي إسان قرأتني بوف جراتن مال فكاتي؟ بإذن الله تعالى قلقل برو ساعة أكناتنتي ولد بني قافي جوابتناتيف ديبسا إسيدا قلقل برو هنك ولدت ديبنو الراف أستين إسنيف دابا وانا دقي فتنيف قلتوما. جزاكم الله خير الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله.